naannoo amaaraa dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seena. Wallagga dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seena. Ogaaden dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seenni hoggii galee gammachuu ibsatanii jechuudha biyyuma isaa keessa. So kana ka ifiifuu biyya isaatuu bulfachuu hin dandeenye. Ka mana isaa qulqulleeffachuu hin dandeenye. Ka paartii mindaa kafaluuf, kaadiree mindaa kafaluuf hoogganuu hin dandeenye. Kana gartee Afrikaa nu hooggani jettee addunyaan isa dubbatti meenaa hime. Hoggii teessee yaada. So haa miskiinau haa waan fedhe ta'u Isaayyaas gartee waraana isaa harkaa qaba. Keeysoon isaa nagayaa jechuudha. Kanaafi Ameerikaan guddoon tun Itoophiyaa irraa abdii murattee Isaayyaasi waraqaa barreessite aboo Afrikaa akkam goonaa jettee Isaayyaas mariisisu jirti jechuudha. Kana hunda kafidee addunyaa irratti isa deebise qaallichuma kanaa jechuudha. Qaallichuma kanaa jechuudha. Ummata duraan qawwee caccabaa yaa'u Tigreen dhawajee isnaapparii gurraacha gartee Turkirraa fide hidhachiise boodarra fannoon shororkeessa ja'a nuun jee fannoo deeggartan maarroo deeggartan kan nuun jechuu eegale isuma jechuudha. Kun maali salphina inni fide jechuudha. Salphina inni fide. So nama kana jala deemtee bahara dhiisi jaartii teetu deeffachuun hin dandeessuus arra siin hin jenne sheekkaa buta gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Warri keenyaas warri dogoggoraan haa ta'u jaalala aangootiin haa ta'u namicha kana shuruu gootan namichuma kana wajji awwaalamtan malee ani irra deebiitiin isinitti hime. Munguddoon teenyatamma marii jettu tun mariin gaariidha gaarii. Abiyyi marii beekaa. Bar nama tokko akka beeku wajji deemanii. Mee maaliif inni mariidha jaa waan waboon gaarii jirtuufi malee waan daawwit ibsaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha. Waan mararaa guddinaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha. Waan marroo guddinaa gartee marroo dirriba gaarii jiruufi jechuudha. So namni waan namni si kabajuuf san jabeeffatamoo waan namni si kabajuuf san irratti ololoo oofaa waan namni si kabajuuf san busheessaa waan namni si kabajuuf san xiqqeessaa waan namni si kabajuuf san akka isiin diigamtu haala mijjeessaa sigal diina keetitti ichi deemta ulee harkaa qabdu hunda lafa keesseeti diina kee kamancaa qara qabuun dhaabbatutti ichi deemta. Waboon isiniif gaachena. Waboon Oromiyaaf gaachena. Oromiyaan mana michi federaalizimii diiguu deemu tana waboo tana baraara rabbii gaditti jennee abdii qabnaa jechuudha. Hayyoota gartee keenya ka addunyaarra jiru kana baraara jennee abdii qabnaa jechuudha. Ummata kanarratti ololoofsisaa. Jaawariin bitamaa Ijiptii jechisiisaa. Waboodhaan ergamtuu wayyaanee jechisiisaa. Namicha kanaa wajji mari'annaa manaa isin. Manaa. Itti milkooytanii abadan itti milkooytan. Isini wajjini mari'ataa kijibaa naanji. Arraba kiyya kanarraa rifeensa buqqisi. Yoo inni kalaama tokko isini wadallisaatii fi innillee yoo isini kennan sigale ni eeydan qabaanaa ta'an dubbinan isiniin jedha. Maritti mootummaa haajamuu miti. Nama dandeettii qabu, nama beekumsa qabu, nama yaada qabu sigale nama roodmaappii qabu. Nama gartee haala biyyatti tarkaanfachiisu ajandaa lafaa qabuutu ajandaan kiyya kana jee si dura gattaa'ee si mari'ata. Koriidarii hin hojjenne. Sigale ida'amuun hirrisuu taate. Ida'amuun wal jibbuu taate. Wal facaasuu taate. Naannoon Amaaraachi buqqa'uu taate. Tigraay buqqa'uu taate. Oromiyaan adda addaan bibittinnaa'uu nageenyi dhabamuu taate jechuudha. Yaanni inni fide kanummaan dalage kami. Ya caakkaa project, ya maarree project, mee caakkaa projectii hoteelan inni irra deemaa eebisaa ture sun, paarkingiin irra deemaa eebisaa ture sun, mee galiin biyyattiin irraa harkatte tami har'a waggaa kana tami. Sigale? Bakki inni ijaaraa ture sun mindaa hojjettootaa kafaluu dadhabdee cufamaa jirti.
hoteelli guddaan karrayyuu keessa ijaaran narraa himi wancii harti wancii tan akkasitti tolchanii faarsee bulaan maraatee huy je'ee maraatu sun okay galii maal galchuu jirti ifi hojjettoota siitii waan kafaltu dhabdee hojjettoota nama 100 fi waan ariini harri wancii sigale mindaa waan hojjettoota baaftu dhabdee namni dhufee daawwatu namni bakka namni turistii jechuun maali kabashannana barbaadu jechuun kadu'a barbaadu miti qabsaawaa jechuun miti bar turistii jechuun ripeelolaa miti bar nama bashannana barbaadu jechuun namni bashannana barbaadu bakka nageenyi jiru barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa seeftiiti barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa dagarra buutuun barbaaddatu jechuun osoon imbaasiin Ameerikaa Itoophiyaan dhaqinaa jettee ibsa baaftu turistii tamtu Ameerikaa irraa sii dhaqa sigale faarsee bulaa rabbi gadhiise amaara gangalchina jee maallaqa liqii guurateeti keeta bitatee asii yaa'u kana dhiisi kun osoo gisduu illee irraan kaanne sigale namarraa hinaasa'u jiraan nama gartee bizinesa godhuu danda'u investi godhuu danda'u maal godhuu danda'u kanarraa hinaasa'u jira jechuudha sigale kadachii kadhachuudhaaf asiiti keeta liqii fudhatee dachii mootummaan dachii naa kenniteetiin ganaatu jaaruma jee asii biyya alaatii galu faarsee bulaa miskiina ifiifu asitti jiruun paaswoordii gaafatte kanarraa dubbachaa jiru namarraa hinaasa'u jira warra investii bileenaan godhu kun maalitti haajama nagayatti haajama bashannanee raahaa godhee qaadhimaasaa ijoolleesaa haadha manasaa qabatee gartee honxooxxoo keessa deemuuf nagaya isa barbaachisaa jechuudha nagaya san uumuu yoo hin danda'in eenyu si dhufu mana gubachuu jiru eenyutti ol seena meena borsaa qabatteeti mana gubachuu jiru keessa eenyu ol seena irraa dheessita malee Itoophiyaan akkas godhee jechuudha miti sigale haa amma baale kana kunoo soofumar kana faranjittii takka ta deemtu arkaniiti akka tasaa sigale faranjittii takka sanuu wallee faarsee bulaa janaajanee geesseen si'a way kunoo soofumar faranjiin dhayte soofumar dur faranjiin laa'ina galteetti yaatu akka gartee muslimni hajjii yaa'utti dur soofumaritti faranjiin gaafa wayyaanee san laa'ina galtee yaa'u ture amma takkuma kara tasaa rabbi garsiiseeti way faranjii dhufe nageenyi bu'ee jaa sigale qaallitti waa basaasuuchi deemtullee beeku bara sigale takka faarsee bulalleen janaajanee geessuun beeku sigale so biyya kas keessa jirtu sigale biyya gartee baxaabbaxamtee laaqamtee gartee namichi olii gad dha'ee akka godhu wallaalee bira taa'u kana investoroonni itti gayyaa jettee ekonomiin guddatti jettee bahara naa deebifti jettee sigale yoo eeyda ta'e maraataan sii malee namichi gartee waan aangoon isaa tiif godha aangoo isaa amma tokkollee baatii muraasallee aangoo sarra bulchu godhu jira jechuudha saniifu obboleeyyan kiyya wanni nan isiniin jiru wanni nan isin kadhadhu biyya baraarrachuu maraataa harkaa biyya baraaruu yeroon isaa amma yeroo wal dhageeffannee ilaaf ilaamee wal dubbifne hayyoota keenya mariisisiifne waboo teenya mariisisiifne sabboontota keessa jiru haa qunnamtii qabnu mariisisiifne makkalaakiyaa keenya mariisisiifne sigale mariisisiifne yeroon gartee gatteenye biyya akkam qabaachuu qabna amma hayyoonni keenya abiyyi wajji mari'achuu dhiisi abiyyi booda akkam ta'uu qabna irratti haasa'u jiran abiyyi booda biyya akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jiran sigale diplomaasii akkam ollaa keenya wajji qabaachuu irratti dalagu jiran biyya tamii wajji hariiroo keenya cimsanna jaaniiti sigale horii arabii mireet kan maraataan akka guuree durooyiniin bitu jiru kana Itoophiyaan akkamifirraa kafaluu dandeessi jaaniiti kanarra mari'achuu jiran jechuudha. This game is over. Mootummaan kun dhumatee jira. Mootummaan naannoo Tigraay harkaan qabu. Amaaraa harkaan qabu. Oromiyaa harkaan qabu. Sigale. Oromiyaa baadiyyaa waa takka harkaan qabu. Bakka qorqorroon hin jirre mootummaan hin jirtu sigale. Sigale. Isiniif gala.
magaalaa keessa haga tokko kaadireen gartee waraanaan marsitee deemti malee bakka hin jirtu jechuudha. Abbaa fedhee sijjeessaa jechuudha. Qeellam Wallaggatti osoo na haati teessee akkatti ilaaltuuti ilma duratti itti lakkaawanii jechuudha. Biyya kanaa kana keessa badhaadhinaa dhufaa maarree dhufaa jee faarsee bulaan lafa dhiitaa jechuudha. Faarsee bulaan haga ganama abiyyi baqate janii riidiyoon dabarsutti lafuma dhiita. Mangistuu Hayilamaariyaamis bara hanganam tokko hafuun numaan losoon juuti boodarra chumaan kutee fi lola ta'ee hafe. Kunis akkasuma numaan lola osoon juu kutaa jechuudha. Aangoo jaalachuu caalaa aangoo kamittiin tursiifadhaan isaanii galaan jirtu jechuudha. Ilaaf ilaameen mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan kun jechi kun isaan biratti hin dalagu jechuudha. Hin dalagu jechuudha. Sadiifuu ummata keenya hayyoota keenyaa wajji wal dubbisa wal dhageeffadhaa wal jalayaa waliif abbooma wal kabaja namni yoo waliin kabanyimmaas bakki gahu hin jiru jechuudha. Bakki gahu hin jiru. Bakki gahu hin jiru. Yoo wal kabajji malee yoo hayyuu kee kabajji malee jechootaan hayyoota kee darbachaa. Bar dhugaa rabbii dubbachuuf Oromoo irraa galata eeggachuun hin barbaachisu hayyoonni keenyallee. Oromoon nama isii qabsaawe Adam Jilooti jaani hayyuu Oromoo keessaa tokko Oromoof du'aniiti Oromoof badaniiti Oromoon badanii jedhan sigale. Oromoo tanaa nama keessaa jibbamtee baateeti Oromoo tanaaf xiqqaatteeti booda Oromummaan sun deebitee si xiqqeessiti jechuudha. Saniifuu awwannin isin karadhu tana jabaadhaa wal jabeessaa yoo isin hayyoota keessan jala yaatan namni hundinuu hayyoota keessan ni kabajaa nagaan naa jiraadhaa.